Doktor Abduseen tokko amma biqiltuun dhiisuu jedhaa jiranni. Isinii galee Abduseen immoo gora dubbatinaa dhufanii. Atasii maal jettaa? Hin dubbatinaa dhadhaadhos yaamata. Doktor shabakaan na baase maaliif? Shabakaa wayitu simbaafne filadhu qorata. Cuftee diimaa gaxxultee baatee keetiin haasawaatti lasiin silaalaa rabar. Nuftee. Wallaahi jedhime. Bakka miliqeef silaa. Waan ataasaatti guutuu asiin dhaggeeffataa raa filadhu. Kanas akka dhaggeeffatteetti taanaan filadheera. Filadhu gurra kiyya irratti akka isheen dhageettu filadhu. Ilaa nambaa. Akka faamiliin kee dhaga'utti filadhu. Faamiliin kee dhageenye filadhu. Nambaa yeroon baay'eefoonii isa. Badeenam miliqeem jalaa miliqeen naannitu itti dhufte ammas baqate bara hin deebisu jedhe mataa nyaate ka. Wayii shabakaa qabate akkin jedhe deebisuu dide innoo maalii biqiltuu filatee kaleessa walaloo filachuu jechuun biqiltuu filachuudha bara dhaggeeffannee maal kaleessa viidiyoo gara bidee qaddamii wayii waraabe walaloo filachuu jechuun biqiltuu filachuu jechuudha. Walaloon filadhaa de bara walaloon maanyoo hojii walaleessa biqiltuu hojii walaleessa. Biiftuun nyaqgootee qabdu. Irra deebisi gaafadhaa deebifti. Biqiltuu gurra kee lamaan duuchadhu waan xiqqoo siin arrabsaa mucaa kana. Si biratti nama arrabsuun hin danda'amu. Gurra kee cufadhu. Gurra kee cufadha. Ija qabattu ija qabattu. Gurra kee ija qabattu. akkas godhadhu ba. Ija qabattu. Okay. Bahuudhaaf ila. Maaf cufadhu. No sababni ati siin gurra cufadhetti maali? Isaan ila likkii. Nurraa baatu yoo akkasitti taasisan dhugaa dubbachuu. Likkiin No immoo as jammaa diimaa dhagattuun fedha sababni ati siin gurra cufadhettiif maali? onneen qabu kaa. Isii biratti waan hangaafatiin akkana sii baafne illee na gaafatu. Wallahi kas gaafadhu si bira dhagee. Tokkoffaa edda geemii taphannee. Kana siifan deebise. Na dhagee. Siifan deebise. Hin deebisin hin deebisin. Tokkoffaa edda geemii taphannee naan qorataan kan biqiltuuti jedhee qixaatii keessa galchi. Sababni isiin si qixaatii keessa galchiteef maalidha? Amma siifan deebisa walaloo isii akkam No isii irratti na filattamoo isii waliin walaloo walaleessuu dhiista siin jira. Filadhu. Jireenya kan keessitu murteessa. Amma filadhu. Qorataa. Isee biratti filadhu. Afaan Oromoo sitti haasaa bara Ingiliffaa miti. Didi. Tole. Maa sodaataan? Isii deebisaa filadhu. Wanta አይደለም እንደ አንተ ቆጥቆጥ ልበል እንደ Amma lamaan Wallaahi filadhu. infilachisi amma filachisi fidi biqiltu gaaffii akkasii isaa fidda qoyee. Jecha takkatti deebisaa waan maayikiroo sekendiin eenyee fi lafaan numaraa sababni ati lafaan numartuuf hin jiru. Walaloo ishee waliin walaleessitu dhiistamoo ana dhiista. Kana lamaan keessaa dafii tokko si yookaan walaloo jedhu. qoftan qonxol bad Isii waliin. Ciccikuu dhiiftu maal amma sisin dhiiseen ba'an daddabu mataan dhufu feebar. Isa wajjin dubbataa rakkoo. Alas deebiseera. nageenyaan Say again. Lamii jed walaloon dhiisaa. Bas. bakka dhiira garaa kutatte bishaarraa fugabbisan yaabbe biqiltu bakka maal goota biqiltu jed in sobaan nufa Anillee dhagee akka dhaguu barbaaddeen Yes, baga dhageette. ijatti fe biftaatti biiftu ijatti fe biiftu Koppilinki godhaa. kolfi qabi Ammoo sitti tolee. maani si Baxaami tolu malee. ijarraa Akka natti tolee hin beeku. baay'ee ijarraa bayanuu sila arge biqiltuu barreeffamaan dhiifama gaafataa jira waasaappiidhaan kunoo gad jedhee barreeffama barreessaa argaa jiraan tattaafii godhaa gaas. kunoo qo'aaseen ammoo silkii tokko laalte Koppilinki godhaa. silkii tokkoon biqiltuutti barreessaa jira laa kunoo ilaaka gad jettee laalte isinitti himneen Wallahi jettaa waan harkaa abbaa gattee ati bar. ilaaka gad Walaloo jettee sii laalte fidee ka'ee. biqiltuun Walaloo sii jettuu fidee ka'ee. Wallaahi jetta walaloo guyyaa naa jette san jechuudha. biqiltuun Shittuu dubbisaa kana liivii irra galgala si jedhe ilma jedhu. Obsin billaa kunoo paaswoordii isaan harkaa bade. Paaswoordii isaan dagadhe mataana dhukkubsitee barate. Mataa keessa kaawwatteetta mataa keessa jechaa turte guyyaayyuu jedhi matuma keessa akka mataa keessa. beeftu Wallahi haaraan barreesse. Achumaan harkaa bade. beeftu goo waan ta'e barreeffamatti Akka barreessa liivii numatu paaswoordii yaadadhu. ah beeftu Nan cabsamu. Paaswoordii yaadadhu mataa keessa yaadadhu. barreeffama dubbisaa Maakuu barati ofiyyuu nama harkaa gatta bara. ilaaka miseejiin xilxilxil jedhee galee argitanii Telefoonaa miti paaswoordii isa nama harkaa gatta. Koppilikii fa'i godha kan gaas.
Ela asii seetas gabbeessuudha jedheetu walaloon filadhu sin filadhaa jedheen amma miisejii gad jedheetti barreesse miisejiin xil jettee garaartana lachuun isaanii miisejii dubbisaa jiru. Miskiinni koo maan beektu afaaniin lafan lafte ilaa kan kufalte barreeffamatti barreessaara keessaan silkii tokkoon biqiltuun keessan hin beektu la callumatte ija kaameeraa laalti jarri sun keessaan wal xoqqomaadha barkon har'a isinitti hin deebi'a dubbiin mi'oofti dhufaa kwaa deebi'e. Jammar keessa wali himamaa dhufaa bar. Sahulala. Dhugaadhe. Jechuun keessaa walitti mi'oo osoo hin taane al tokko qalbiidhumatu qalbii kanatti fakkaata. Laasii warra koomentii. Ayyee. Ishi qorata. Wayye. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Gaafii kiyya ammas irra deebi'ee gaafadha. Gaafii edaa deebiinaaf hin arganne. Warra guyyaa haraaromne amma dubbiin gaasa'e kan haraaramne miti guyyaa. Wanta araaramnus gaafii keenya ko asi ammatti bulfanne bar araaramnus gaafiin keenya isii biratti na gaafadhu jettee isheedhaan qabatte amma isaa gadibbiin kun adda naa bahu wanti ani araara jedhamu hiitu hin jiru. Ana filattamoo walaloo ishee waliin barreessuu yookaan walaleessuu filatta. Areeda dhiisa abboo areeda dhiisuun koo gaafii segeendii takka deebisu areeda. Amaani nagaa. Ancufa maalii qonqoo jirtu ancufti gadi hin dabartu jedhan. Qoyitti yaadaara. Kasongo yeye. Ishee irra si deebisee maali jedha qoftoonni jedhi dubbadda kuma isiin guyyaa duraa qoftoonni jedhi isiin jette wayii. No, borisii deebisa gaaffii kee kan. Ammuma naa deebisi. Galgala si deebisa biqiltuu irratti naan jette bar. Walaloo tokko walaloo hojjetaa jirtan keessaa dhiisuu filattamoo ana dhiisuu filattaa? Walaloo kan kee dhiistu. Walaloo biqil ishee wajjii walaleessu yookaan sagalee isii qofa osoo zirriu seesee hooyeye dubbiin jabdu. Rakkoo bar. Kabbaad. Biqilta tusi ilaaluu moo walaloo filatannoo xaaxaan naqu beeftu. Ati gaaffii akkanamaa nama gaafatati kun. an osoo wanti kun hedduu keenya jiru keessi koo sirrii nan dhufu. Kabbaad. Yalla. Deebis. Sko. Miliqi yookaan. Miliqi. Faamilii ishee kun akka badaa aareera kiyyan aartanii qoy funyaan hin qabdan ana jala keessatti foonama 5,100 Miliqi. Taaptamin gootanii isin. Maso isin aagatanii maso hin gatinaa. Biqiltu waan beeku. Biqiltu dubbadhu. Filadhu tafi. Mataa gararaa gortu. Boriin filadha. Indi harma ka'ee. Qorata har'a boru ittaan je'aan oolini. Mootummaan nama gaafate amma wala isa tokko kaleessa wallollee gatii isaa wallollee har'a araaroofne miti. Mataa gubbaasi gorte bara mataa keessa gadi gochaa jirti qoffaa jirti. Taa'ee dhakkee riba malee hin bulini. Takkuma filadhu garbaatitti baate kitaabbaatunis. Ana filattamoo ishee waliin walaluu filatta. Abooti nan gabroomsi amma sirra deebitii na gabroomsaa jirta bari. Wayi garbummaa. Wannoo akkin jedhe. Kophaa isheetti nama lama mootee mucayyoon. Kophaa isheetti giiftii biqiltoota irraa qaba. Walitti xaragee haadha ishee biqiltu moonaan. Rashani walitti qabe biqiltu. Yalla. Wayne waa wayii yaadadhe hin qoy. Gara dabarse. Wanti yaadattu hin jiru. Gara dabarse deebise. Wanti yaadatamu hin jiru. Gowwaan ta'in gurbaa.
Kenna warri waan qabe gadi dhiisu abbaate. Tirippiliidha ishi gaayis. Tirippiliidha namoosisaa. Nan qaaxxaa namoosisaa. Gara dabarsi. Okay. Yoon si moo'e deebiin hin hafa jechuudha. Ijoo gaa jabaa. Abbaate deebiif kana wanti waliif hin jiru. Namoosisaa ni sin jee bar. Tirippiliidha ishi tirippiliidha gaayis. Suutumee koo. Jedhatti rabbisii jiraasi. Zim jedhatti akkuma mala keeti. Giftii koo. Tirippiliidha. Buluu hin danda'u. Saadii koote. Buluu hin danda'u Biqiltuu. walalichi buluu hin danda'u. Gaafichiif deebichi. Ganama galgala qabatte isheen dhuftutti. Amma dammoo gowwaan asii dammoo borullee iftaa akkasuma goyoomsaa guyyaa dabarsitee yookiin daraaramta yookiin guyyaa dabarsitan na'u. Ay beeftu. Waan akkasitti qamaddeen qabde qoyati. Isaa. Wallahi billahi. Ay Amma yoo walaloo dheedhe biqiltuudhaan wallan. ilma dhiiraa. Walaloo dheedhe sii wallan. Yooni si Biqiltuu wal'amna yoo jedhu. Alaaka. Kabba. Isii walii walaloo walleessuudhaaf dammoo Ilma dhiiraa. hin dhaabdu. Garbummaa jala jira. amma isii wajji Sanuma biqiltuu waliin bulibboo jedhaa barra afaan guttate. Lubboodha. Adabbii meeqatti? Eenyu moo? qoyinan jaallattu saati wallahi isa dhugaa. Otoo jaalala hin jirre baay'ee mormiin haganaan dhufu bar. Beeytu malee siif hin dhufne malee. Qoyi gaafa walitti dhufne akkasuma na gabroomsi ta'a. Istii narraa moo narraa qannasa. San jedhe namni la argitanii dubbatee dhufe. Garboomsite san jedhe dubbatee dhufe. Waan an jedhe godhii siin jee bar. Sirriitti an beeka. Ilma dhiiraa. Garbummaa jalaati matuu garbummaa jala jirtu garbummaa rachisii dabalamte. Mataa gararraa si gorte ol darbi gad dabarsi. Dhugaa ol darbi maa dubartiin mataa gaaraa nama teessu ol darbi gurbaa. Qeerro eenyuun maqaan isaa qorata ol darbi. Gabbooyi beeftu dubartiin mataa gararraa nama teenyaan hin taatu. Gad dabarsi. Dhugaa wal jijjiiraa iddoo harkisaati laa harkisaati garanatti geessaa wal jala dabarsaa. Inni gararraa goru maa dubartiin gararraa teessee gad jallaatti gad namatti dheekkamtu. Maali barana miilli mataa hooqee hin ba'e.